harka fuune kabajamtoota daawwattoota prime media kun daandii haaraati sagantaa keenna hardhaa daandii haaraa keessummaa tokko qabanne siniif dhihaannee jirra keessummaan keenna artist dr alii birraa baganagaan dhufte gara prime media sagantaa daandii haaraa baganagaan nu eegdan kalatooma dr alii birraa turban muraasa dura oromoon itiyoophiyaan nama guddaa tokko dhabne artist Haacaaluu Hundeessaa Haacaaluu Hundeessaa artii oromo seenaa oromo siyaasa oromo keessatti nama qooda guddaa kennaa ture dr Haacaaluu Hundeessaa akkamittiin beekaa turte ati dhugaatti ani maalin jedha artist Haacaaluu jechuun illeen qoosaa karaa muuziqaatiin kennameef akka nama oromoo tokko ta'ee an ofii ummata oromoo mara bakka isaanii ta'ee yoon dubbadhe goota gootootaati kan hin jedhuun goota gootootaati nama narra xinnaadhaa biyya kana gaafan dhufee dura wal arginee wal barree akka ilma akka abbaatti natti dhihaachaa ture akka ilmaatiin ilaala kallattiin inni deemaa tures kallattii dhuma anis gara kootiin gaafaan dargaggeessarraa jalqabee kallattii saniin deema kallattii sanirratti wal qunnamne jechaadha wal qunnamuu jechaan qaama duwwaan wal qunnamuu otoo hin taane yaadaanis otoon ala jiru otoo hin dhalanne duratti wannoo isaa waan fedhii isaatii fi kallattii inni deemu sanirraan deemaa ture ani ergaan amma sooromoo booda yoon argu anumanatti fakkaate nama cimaa gurbaa cimaa wannoo qabatees jiraamti karaa qabatee gadi lakkifne gamanaa gamas hin jenne dhaabbii tokko qabatee kan deemu goota gootootaatiin jedha goota oromoo goota itoophiyaa goota afrikaa inni akka eenyuttiin ilaala'an akka even Martin Luther King fi Malcolm X fi jara Mandela leen fi kanneen hundumaa tarreessanii olittiin ilaala qawwee dura dhaabbatee diinaan mormaa kan ture waan ta'eef jecha akkaan itti ibsu na quubsuu hin danda'u akkaan itti goota keenya Haacaaluu ibsu jechootaan itti ibsuu danda'uun walitti hin qabanne amma dura inni dargaggeessaa yeroo silaa argitee hojiin isaa wannoo qabatee karaa qabatee ummata ofiiti fi ummata biraatiif illee bu'aa guddaa buusuu danda'utti nurraa fudhatan jechuudhaan danda'e nurraa fudhatan ajjeesanii nurraa fudhatan kuni garuu hojiin isaa hojii du'uu muti inni qaamaanii nu biraa deeme malee yeroo dheeraadhaaf nama nu wajji jiraachu jedheetan ilaala. Ati artistii hangafa artistii oromoo qofa osoo hin ta'in artistii biyya kana keessatti artistoota hangafa keessatti lakkaawaman keessaa tokko wanni ati itti beekamtu artii sirba weellisuu qofa osoo hin ta'in waa'ee biyyaa weellisaa turte waa'ee jaalalaa weellisaa turte waa'ee dhugaa weellisaa turte hojiileen keetii fi hojiileen Haacaaluu namootiin tokko tokko wal fakkaata jedhan anamma mee ati yeroo dargaggummaa kee umrii silaa har'a Haacaaluutti dhabne kanatti wanni ati godhaa turte wanni Haacaaluudha wal fakkeessu maaltu jira. Nuti warra kallattii tokkorra dhaabbannee karaa bilisummaa ummata keenyaa yookaan jedhu ummata oromootii fi kaan hundumaa afrikaa keessaas cubbuun bakka jiru hundumaa afaan oromootiin haasofne malee afaan addunyaa keessarratti hoo hiikamee kenname chaayinaa keessaas ameerikaa keessaas hundumtuu jira garuu keenya kun xiqqoo cimaadha malee kallattii tokkorra jirra anaaf inni. Otoo inni hin dhalanne dura na keessa ture jechuudhaan danda'a erga dhalate booda yoggaan arku kallattii tokkorra deemna kanumaafuu goota Haacaaluu dhugatti rabbiin rahmataa godhuufi
ربي أرى موفي متى أجلس سنيس سيرا فكنوا ليهاتا كان غافا نو كرا قل أنتم ما سيرا جدني ميديا دم بچ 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 جدن دوا وطن تاني كرا لغاتين نامني جبو كان هجته قل أنتم ما سيراتين أني بكان جروتي أيجان أرغيتم سيري لغاتي سرفته إساته وأرغو داف ربين غافت له هاچالون lubbu nama lubbu baye kabuti akanam nama lubbu ta koduwa kabumuti malif barabaran dalota dalotan haga ummani kenya jirutti ummani oromo haga jirutti ummani ethiopia haga jirutti hacalun hindu inu majira jechada numo wajjira hojin isa hojin nama gammachisu nama morali ummata kenya tifis dawata he qoricha wanta yefjecha yoggahallen wajjirata ani isuma wonno kasu in dedabu garu jechota narat innata lugan sinjer enna gaddine haga gaddinus lugadas fudanne garu jabo ummata jabo akisa jaba akasa tahu tahu danu barbaachisa haacaaluun sila amma haga kojiraate wonni deemuuf dhugoomee ti jira sila haga ammallee ega du'e boodallee waan hedduudha argaa jiraanna karaa argitee inni deeme sana dargaggooninis manguddoonis hundumtuu hubannee nuus wal hubannee karaa sanirra deemna jechuu kooti. Yaa Dr. Alii Birraa heddu galatoomii. Muuxannoo ati artii keessatti muuxannoo bara dheeraa qabda. Akkuma kun waan uummanni hundi beeku waan addunyaan beeku. Wanni sirnaa mul'atu afaan Oromootiin weellista. Ammoo Oromoo qofaa miti. Uummanni biyya kana keessa jiru hundi akka leejendii akka argite hangafa ofiitti silaala kabaja guddaa siif qaba. Ka afaan Oromoo dhaga'us kan dhageenyes hojiilee kee hedduu yeroo dinqisiifatu dhageenya. Haacaaluun waanuma san fakkaatu iccitiin kanaa maalinni namootiin hedduun carraa kana hin arganne kan hin weellisanii carraa kana bal'aa jaalala uummata hundaan jaalatamu Itoophiyaa keessa qofaa mitatti weelleen kee jaalala uummanni siif qabu daangaa bira taree. Bakka adda addaatti argitee kabajaa guddaa uummanni sii qabu argina. Haacaaluunis wanni amma hubanne eega argitee wareegama kana booda ka hubanne maalinni hojiilee isaa uummanni amma dhagahee jaalalaaf kabajaa isaa qabu guyyaarraa guyyaatti Oromoo bira taree bal'achaa ka dhufu argina. Kunis wal isin fakkeessa. Maalinni ciccitii waan kana? Dhugaaf dhaabbachuu. Dhugaa waan ta'e. Dhugaan hin liqinfamu nama irra guddaadhaaf. Haacaaluun nama bombiidhaa fi waan xiyyiitiidhaa fi waan hunduma dura dhaabbatee dhugaa baase. Alii Birraanis gaafa dargaggeessa ture akkuma isaa sana Alii Birraanis waan dhugaatu si keessaa finiina jiraa miti akka dhugaa waan tokko danfee wannoo jedhu tokkotti. Ana if isa keessattiin of arga goota Haacaaluu keessattiin if arga gaafaan akka isaa ture sana dargaggeessa ture ammoo Haacaaluun wanni guddaan inni argite sagaleen isaa baay'ee namatti tola sirbi isaa namatti tola shubbisni isaa namatti tola haqaafis waan dhaabbateef jecha namni haqa liqimsuu danda'u inuma jaalata gurbaa. Sila inni umriin isaa caala sila amma akkanatti nurraan fuune jarreen nurraan ajjeefne dandeettii gurbaan kun qabaachaa ture ani akka artiistii tokkotti yoggaan laalu is amazing waan amanamuu miti fuuldura lakkuma inni guddachaa deemuun hojiin isaatiis amba birattiis akka jettee nama birattiis attract godha ni harkisa. Ummata biraatiis ummatuma afaan Oromoo dubbatuu miti
gara koyo debite ani zamanan ani dergagees ture ogan tapacha ture afan oromo ijolmo oromo kenya tu abon radisi wono gitari kan radisi jereni radio banan jolman kenya amba malga fat duva fin finne ergan du feboda fudetin afan saba fi sablamota bira kaseta kesetti afan bira kesa galche kanisanitis dagani kenyas dagani akasiti attracti sangu dature akasi amma garu gotni haacaalun afan oromotif ummata ufitif hagadan do you sacrifice gode ummata bratille attract godature malif dendeti qaburra gendeti olana wan qabuf jech akas jeju koti dubatti tikose debise guya artist acalu ajefa me san akami dagete ati mal sid dagame essa turte mananture bari tore saati sagal saati sagal hal kan kesa kaetin wono kesa living roomi kesa saloni kesa ifa ibse anata gurban wononkiya enyu shoferrikiya dufe gara mana gara dubati ni wonno qaba qulfi qaba achi bane dufe ay abo maltate in refre jilnan boya jira inna maltate jilnan baraha calu ajjesani I couldn't believe it wonno motokotu wonno nogode guya gutu saati san saati sagal khannatime haga galgala kani hiriban rafu dadabe kam no dubachun dadabe chukote amso takka akaseeti mbeku jirenya ke keset jechun silent mal shock di ante hedun rifadinan nehe amas abjuna tifakate dugana tifakane unikun abjudata haje etin almost bulti sadi afur kesati akagariti nagalu jalqabe male sandura abjuna tifakate duga da hedduna magaddisisa guya sanitane ga ummanni baldin namba he gadda isa dage sisa ture kanuma kesaje kumsa adda umame ture me akamit nalti ati namni egere fis argite namoti na ka calu ummata biratti jala tama ka bajamata an argite rakin akana gahuni mala amma duran artisto ta heddu bi fakana dabne akka e bisa adunya fa namoti adda maqadahu ni danda ama artisto ni kun hata ani namoti argite mirga namati falmatan kuni jalqabani tu waregamni akana akka isani raga hu bekani tu margite wan kana kesa senani akkamittu batteme wan guya tianu bi kesa ti tasifame wan serati fi wan dal sargite ummat war serati fi difne waligan argite halli umami ummani mira kesa sene san bira dabri argite rakin adda gesa turi kana kamit argite ummati sila akamta u kabajet akati nam artisti legend be kamata etukote well ilalchi nama garagarumma qaba akuma fuula kenya kanatti garagarumma qabnutti ani rakkole jedani kan himan rakko injeduni malif kuni walu muhumnan dufe kisi kesa al gele borsa kesa sikisi kesa rayo fu to react yo ingone ati rakko qabde jechada ummani wa balle sejedani sa balle sa da miti dugumatti wanni godan mirge isani wonno godul garu gama serati ne ogga dufte laltu nama hunduma oromo hunda mit kan kasgode nama tinna tokko tinna fraction nama tinna tokko amma aka haqatti artisti gudda akka isa akka e bisa dunya ifi kanen ifi art ifi jira nunde mu liderota kenye ogga qabani wonno godan react godu dabun du'a jechada kanas motuman inuma beka adunya kesa jira hunde bakka hunda as duwa damuti namni yoga wono floyd yoga du emal godan america no argite
If you America do what I'm saying, Europe, America, Australia, Hundu Makesa or Najira, Garu, Umani Gari Akatilalu, Namawa Baba Lesage, any human, Akawan Oromobele City or Galalan, that is wrong, absolutely. React go to Abu Atu in Matu Hamad. One Gatik Abutokohar Irafudan. Gati gudda kan kab akko diamond harka ke tit kana kabate o tote su yon dufes rafude chalu majete dabate nan lal tuka jara dabate lalu didesantu react gode umani oromo nama miliona shantam kesa yo namni kumnito ko wa wana jere kumnito ko miliona shantam kesa mali but wanas olantuma sera egna ugaja nama kenya make make ka wanote kabra bakahundatu kanafu nimni oromo balese jacha indendesu malif ummata biya isa keset yoga akamele treat golan yo reacting gone manni kun gadudu ajacha da manni kanafu kuni wanni mulisa full draft amas wanni akana yote wanni akana wan qabnu wannu ti timbonu kanakana ada kenya ga njala fudan njala nura ajesani mare godan motumanis serinis olantuma yo barbachise dura nama agarte wannu badi akana hojete lubuna ma base qabani fidani seerati dhesani ummatas beksisani akasetti ummanni wan fedetti murtesa mana manni mur manni murti ummata mana murti jarani wan assign godani achirra wonno gogodan duwa oton tane ummanni matan isa mana murtiti enna ummanni ha daga amu kana waliqabate awwal chaacaru fi sambo dargite sagantan adda adda qopaye nakara motumatin atis ka quban qabdu wango godame jira mal turi amma onni wan nama qubsu wan argite isaf madu bakasida fi wan fafakkatu argite wan qopaye jira kana rawonni quba qabdu fi hagam simirqan siati akka amma ajette taacalun ilmaketi yeb ilmakenyas dugada hagam simirqan siati wonni sambo dargite kuni dibin aka presidentin nano oromia obosh malis jet tv rawon dagaw ummata tokotu refi gota chalu finfinneti aka awalamu wanjadamu jadameti akasiti refi finfinneti asfidan jecha warra isaatu gaafatame maati isa hadaf abba ofi jiramati ammas obbole hiriyota waji guddani fi kunkun nu yo biyeti dalatetti nu awalame filanna jadan particularly kesafu harmenisa malif ganama ke etilen wonno isa kabrisa dake ilale itin opsa wanjetev jecha achitti akka awalemu je president chi ogadu batu president simelis nan arge nan dage kuniga isan kabajamu qaban ha dafi abba ammas biti itti dalate achi finfinne fi ambon tokuma mal biyetoko nanno toko oromia kes kanafu achiti heddu wono hasaw barbachif ne gawab sudaf biya initi dalate biya hadaf abban isa murtesani asitiyanu awal mujadan kun wan sirida amo woni guddan kan nagamachi se sidan isa bakka bareda akka dabu danden nuf ballama nu senan ka ummata oromotit bakatos in argine bakaton garida
iddoo sanirra dhaabna yoo jedhan asiis jira, amboos jira, dirree dhawaas jira, naqamtees jira, everywhere adaamaas jira, bakka hunda jira jechaadha. Inni biyya oromiyaa keessa, magaalaalee oromiyaa keessa siidaan hin dhaabamaaf akka dhaabamuus in tattaafanna, in gaafanna. Kuni wannoo keenya. Waa'ee reeffa isaa gaggabaabsee akkuma siin je'e kana televizhiin irraa waliin argee Finfinnee fidanii, Finfinnee irraa warri isaanii asitti aanuu awwaalamuu biyya dhalatetti yeggaa jedhan san hayyamanii achi geessuun sirriidhaan seera. Mee hojiilee Haacaaluu keessa, mee sirba Haacaaluu keessa kamtu sitti tola? Sirboota isaa maraatu natti tola. Kan irra sitti tolu mee tokko na? Amma matsaafa guddisii beektaa miti, qura'aana beektaa miti. Okay, jarri kun samiirraa rabbi biraa bu'ee jechoonni isaa jedhan kamtu kam caala? Hundumtuu isaa wannoodha. Haacaaluu ani humaa sirboota isaa kan jaalalaatis haa ta'u, kan qabsootis haa ta'u, kan invaayiroomantii haa ta'u waa hundumattu baay'ee natti tola. Dhugaan siin jedha. Yeroo hundumaa yoo amma sirba 10 kan isaa yoo naa taphachiifte kan duraa sanan jaaladha. Kan lama ta'uu gaata saniin jaaladha. Kan sadaffaa saniin jaaladha. Akkasumatti deemaa waan sadarkaa tokkoffaarra jiraa anaaf. Maaliif? Dhaamsi isaa dhaamsa na quubsa baay'ee. Nama keenyaas baay'ee kan hubate hundaa'uun quubsa jechaadha. Guyyaa gargaarsa buqqaatota Oromoo naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqaaniif gargaarsa sagantaa galma barkumeetti qophaa'e san irratti artiist Haacaaluu Hundeessaa dhaamsa jajjaba dabarsee ture. Kun waan addunyaan hundi quba qabu. Haacaaluudhaan wal argitee turte san booda ofii waamtee dubbistee namni jedhu waan jedhamu jira. Maal yaadatame haalli waltajjii sanii akkam ture? San booda hoo dhaamsa akkamitti wal argitee ture artiist Haacaaluu Hundeessaa? Dhugaadha. Gaafas waltajjii san irratti waliin hojjennee gargaarsa gaafaqattoota uummata keenyaa kan gara kilili Somaaliirraa abdii ileen cubbuu guddaa irratti hojjete san gargaarsa isaaniitiif artistoonni kootaa gumaachaa nuun jedhanii akkasitti achitti egaa waan gumaachinu wannuma beenu kanaan artiidhaan anaa fi goota keenya artiist Haacaaluun wal teenyeeti waliin tattaphachaa turre waa'ee muuziqaa fi jookii fi kana. Garuu yoggaa inni wannoorra bahe, isteejiirra bahe ganaa ummanni agartee diinni biyya kanaa kan ture eenyu jirti PLF fi maarree kan jedhan kun ganaa wannoo hin jenne Abiyyi fi Lammaan ganaa amma wanna jajjan achirratti inni dubbii agartee egaa jechuun kee haquma kan himu haqa dhaamsa jabaa ta'e namuma argitee wannoo irra qabanii xiitiitti qabanii haya mee sirbi jedhaniin haquma san fuudheeti irra dhoobe. Akkuma torbaan tokko moo akkana torbaan lama booda isa barbaadeetiin manan natti dhufe boodaan jedheen amma abbaa keeti akaakoo keetti illee ta'uu nan danda'a. Ammaas wanni hojjechaa jirru waanuma tokko ani baay'ee hin gammade haqa sirriidha. Garuu xiqqoo ati ijoolleedha. Taaktikaanis agartee taaktik fuul ta'uudha qabdaa. Kana ani kaniin akkanatti rabbi umrii na dheeresse kan hin jira. Silaa kitfoo kiyyan argamu hin jeen amma akka ilmaa, akka obboleessaa, akka kooliigaa kanatti fuudheetiin hagaan danda'u. Gorsa niin kanneef anuma dhagayaan seeyaa gaase kunii anuma dhagayee tiinaf fakkaata garuu
akuma gaga amate heti agarte wonno kun kan radda kabe male gurban jirenya isatis jirachu daf nama jolle sadi qabate jirenya isatif abdi dan namati dematore namma agarte okay je qoma benete okay narkuta momareje timiti garu halli nesoda chise akastur gana jirin kulkullo inega jirit pf momare jirin kan biye kana ofaturan jirike nya laman chitetaan isani tihimate ani tiko wonno nogodeti jirjere dergagesa akumanga fa andergagesa ature senji etin isa gursa kanafi intureja chukoti tole doctor amame waye welen sirbutinat sirbatu te hedun isani dam sejjeba kabani waye hiriyum marat fa heddu tabatatu te waye jalalabiya oromia hingalla falmanne wanjedu jira artista Haacaaluu Hundeessaa mo malto oromia malto biye fidisa waye dachi oromia midagin oromia wala adlafa oromia kesa jurwan qillensa oromia wana kanara welle babredu argite geography dan wolti danna kabukana waye barmota sporti wan argite sirboti universal ta ankan argite damsa universal ta qaban sirba turte artisto ta barana rawana kanakan dagen am samal diversity me kana kesa dam sumare for tisto ta diversity sanid dabalte okay mal se te yero da tu murtesa amma gafan ana fi jechun jiran sirbitota gama diredawa kanarra aka Dr. Ali Shabbo artist Abdibu kanjedani tujira fi jiran atigari kan sirban waye waratiki isan qabe afan ofiti fi wan qabso wari walisan maltu ture charra marketira hoji isani kan isani disi analle kan indu fefin finne kesa kan wonajjicha ture charra marketira sirba kenya kayut munture inture jara bira yoga gesinu jara mercato kan isantu sponsor guda ture yoga bira gesinu inlalani ay galinya kaset migazan saw yellem nanje ani tifa na debisan yero bae tokko kuni nujebe se chala afan kenya fi hala qabso achin aka wonno gonu tenye tuma gitari to kompintin tintin gone kaseta warabne harkar kan nama birri kudani sirra argannu birri digdami sirra argannu akasitti ofature amma yeron akasisan injiru amma yero addati amma waye afan kenya artisto ta kenya kan malto hammate amma music as all waligala kan farangiti satu kan biye kenya tis mare sponsoroni productis and one muzika cd rati yokan wana kasakasiti baseni gurguru wan indende nyevjecha amma wonon sajiramati namninis in gumacha amma atis in gumachi ta ininis in gumacha sinis mali oto kaseta yokan cd oton arkenne qabenya wan qabuf jecha birri dibbas birri kuma dibbas kan nujira abotin qabenya kanakanatu wonno argite circulate ko ajira damsi isani garu rakkon wonno garagaruman yero saniti fi amma technology fideti facase wonno isa bai ise namni samaga kan dandati qabu hundumao radio televisiona umare kanakanati bae of argisisu fedan sani achitis damsa ofi wan ergen sanafa aka ummata lakabuf wono godan yeron isa garagaruman
Amat inno iti ife wannon afan oromotin lam safetu ergitu indakam radio television CD dan kanakanan indakabanama zamana kenya san injiru watu konjiru media injiru watu konjiru kanaf jecha afan mukenya kana umbe kanjeri sansura jeren kana nitisir bineti wal sensitivity fa aka amma malto adan nubase sirban gafate san falaki salimati oromian biya kenya dini isi dine kenya kanje ananjan ethiopian biya kenya jadinanjani yokan sirbisagal sifin derbu jadaniti akasti wonno na godan ethiopian biya kenya mare kanje gafa wonna sansura san samboda ga debi fine oromian biya kenya as wonna isiti originally oromian biya kenya kanunno jel ena wale amma sansura ture yero kenya kesati wandu baddo man jahatamma let jahatamman kafarinjit ja jahatami ja kanin dufan finfinne sanadura okay sa jahatami sadi irajal qabe wan arginutu jira baye baye anifan gafan hidan sana cubbu namake nyirati hojjetan yon himenamni in ajaiba wan nurati demature akuma wan oromota anefjecha so yeronsen unkursanci maci amalle sanuma garu san dukkana keset kuntiko amma cilancili ifan watiko ti ifan jollen amma chansi qaban cerran isani heddula garida sacrificini barbaci of warega barbaci warega jichan du wada muti wan heddula economically si jesu denden otuma jirtu te du'a si godu dande wana kasakasi fada tu jira however namni wanti amanet wanti amanirati cime qabe yodeme wannan jiru ya in karatin hafu je chukait koti inu mamilka min in milka je chukoti je kas tolme amalle radebi artist dr Alii Birraa hanga artistiti luga artistoni hundi fakki yoga fatan sihimatani artistoni oromo welisu qofo sontain namotin artiston akake akka acalu hawasumma kesa targite damsa jajjaba dabarsan hiddutu jira mi woli gal artistoto oromo hegeritif ka amma boda dalatanis damsa malik abda bifumo woli galati ya ije qalbitin wan hojjatan wan jiran hubachuda kanin lam ije qalbi jugan sinje onnen tun fi samun waliddemani ijan gurran walle hubachuda hubachujachan ummani oromo maliti qabsaature hanga arra mirga ofitif male mirga ofira darbe kanamanan ferani wanje enatin fakkat jalaltili siyo qabde gurba sirbutoko yokan artisti oromo yo jalalti isa qabde wan fedelle yataw jalate qulqulluminan jalate jirenya isa garful durat ofu daga wanno qabu artiston kenya inumatu huba qabanje inhimwan worra huba qabun agarre ijollen amma jirtu ijolle akuma gota kenya haacaalu fa akasakas worra farda lugamach ininu toko fakata garu suta tasgaboyne bakati demnu murqa numadaqabna akati daqabnu fu artistoni oromo artistota lugati jeetin hima ga ugata ketek jirenyi nama dirqisise nama gidisise
garaf jecha waan tokko yo khagod yo jiraate gari male irri guddan farda cancalanya tu jedden sana nama malif nama haqaf lugaf lugan ilmarabbitin anje doktor gammachu magarsa guya tokko mal jechu keti ati akake titi ati ga kristana ani islama akamtin akas jere laki kasimatin anjele lugan ilmarabbi yogajeren qaman physically ka akaje ansani moti physically odontane lugaga akamtin ibsuden da afan kanyetin beku lugada dugan ilmarabbiti yo duga bira millimeters one to fraction of millimeters gamas left side demte ati infidel nanje infidel nama amanti inqabne tata enna dugadan namni duga qabate demu inuma akuma gota khenya acalu indua duga but lugansan indu because il marabiti yugana njo akasi nagale is physically odontane spiritually wana kasakasi karasanitina ibse male durano ganati mulatino reacting gore one aman khara amanti sanin odontane lugan il marabiti artistoni kenyas lugadaf kapsan go ndo karafeten wonno erga isani hunde yo dubifte yo kan dagese hubatte biyuma isa lafa isa haqa isatif kanu nogod tanafu aniti yoga wa eredi diban so ga inuma afafa jone jechare afafa jawun qaban artistoni hundinu mirga induna haqaf induna akume gota kenya Haacaaluutti dumarratti wanni ati jettu jiraate wanni kaafni wanna ni gaafanne ani ati ga kan gaafanne waato ko kan gaafanne qabdu hunduma o gaafatte kanuma keessaan deeme wanno daam saafi ergaan qabuus waan mana gaafatte keessaanin achi keessa kakkaayaatu man deema jira wanni guddaan kan in jedhu ammallee gota kenya artista Haacaaluun nuuf jecha wareegame kuni mami hin qabu gamana gamas hin qabu gootni kun waan ittiin wareegame waaye cubbu ummata kana ummata oromiyaa ummata biyya Itoophiyaa baanan kana hundaa'u ilaale isa quuqe waan inni agartee gadi baasee ibseef lubbuu isaa dhabe. Lubbuu isaati miti lubbuu keenyaas dhabne jecha in a way karaa biraatiin qaamaan inuma jirra malee wanni nu suukanneessee nu rifachiise waan akkanaa hin jiru. Ammallee rabbiin warra haadha isaa, abbaa isaa, obbolawwan isaa. Hundi nu hundi obbolayenii fi abbootii isaati rabbiin jajjabina nuufaa kennu kan hin jedhu dubbiin asirratti dhaabbatti. Hedduu galatoomii artiist Dr. Kabajamoo Alii Birraa waabicha Prime Media si godhe kabajuudhaan istuudiyoo keenyatti argamte marii babbareeda bal'aa kana nu waliin godhuu fi maqaa Prime Media fi tiima keenya hunda waliin galatoomii siin jedha. Kabajamtoota daawwattoota Prime Media sagantaan guyyaa har'aa asirra raawwata kan sagantaa kana isinii qopheesse Ana Jawar Adem turtii gaarii.